Akkan مشيت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itti fufaa seenaa khulafaa'ota afreni, Abu Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyi. Arra yoo Rabbi jedhee kan qaraanu fatxu Doomatal Jandal. Doomatil Jandal banuu, bananii biyya san islaameessuu, warra ummata san biyya san jiru amantii irraa dachee amantii deebisuu jechuudha. Summa saara min ayni tamri, ayni tamri eega bilisoomsee booda Khaalid ayna tamri irraa ni deemee yaa qaasidan haala hamilaa taheen Doomatal Jandal, Doomatal Jandal hamilaa taheeni deemee yaa. Liyaciina gargaaruuf jecha Ayaad ibnu Ghanam, anaa Ayaad ibnu Ghanam san gargaaruudhaaf, alaa fatixihaa biyya san bilisoomsuu irratti Ayaad gargaaruudhaaf karaa Doomatal Jandal deemee yaa. Doomatal Jandal irratti Ayaadii godhame. Ayaadiin ramadamee hogguu ayna tamrii tana bilisoomse Khaalid karaa Doomatal Jandal san deemee yaa. Ayaad kana gargaaruudhaaf. Ayaad kana gargaaruudhaaf gamas deemee yaa. وكان رسول الله نتي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قد أرسل خ إرجتري خالد بن وليد خن إرجتري إلى دومة الجندل، دومة الجندل خ إرجتري في حياته قاف جر قاف حياة جرو خالد خنا دومة الجندل إرجتري نبين. وكان بها أكيدر ابن عبد الملك، أكيدر ابن عبد الملك تو أچ تريا دومة الجندل إسان غند سنتي هوغنو تري موتي تريا غاف نبين خالد أرجسن. فأصابه نقبه خالد، خالد دقيق قبه في ليلة مقمرة هل كان نقر halkan jiini jiru, halkan jiini jiru qabee fa'asarrahu booji'ee wajaa'a bihi fide ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitti fideeya, booji'ee gama ergamaa rabbii fide. Fahaqinaa ni tiise nabiin damahu dhiiga isaa ni tiise, hin ajjeefne namicha kana, mooticha kana hin ajjeefne, dhiiga isaa tiisee carraa kanneef, carraa ittiin deebiinii olii waan jedhan. Wasaalaxuu wal taheni alal jizyaa gibira kafalu irratti wal tahen, gibira qofa nuu kafalii nuti islaamummaa sin dirqinu, deem diin kee oofadhu, gibiruma qofa nuu kafalii jeen. Akkasin nabiin akkasi gibira kafalu irratti wal taheenii waraddahu deebisee ilaa qaryatihi gama biyya isaa deebisee. Gama biyya laa ikraa fi diin, diinin nama dirqinu hin jiru. Yoo hin fudhadhu je'ee hoogganaa biyyaati isaa biyya hoogganaa amantii dideemi haya gibira kafalii deem jiraadhu jeen. فلما كان في أحد أبي بكر وقود زمن أبو بكر ته أرسل نيرجي أبو بكر عياج بن غنم، عياج بن غنم خنا إرجي لفتح عراقي، عراق أكبنوف من من أعلاه عراقي في وان عراقي أولجر، عراقي في وان عراقي أولجر أكبن عياج خنا إرجي. فاجتمع عليه إسر ولك أبمن عياج خنا رتي ولك أبمن وهو إساء بناحية دومة الجندل، إساء مقا دومة الجندل سنجر نانو دومة الجندل إساء جرو إر ولك أبمن كثير هدو من الأنصار العربي كريستاني عربا جلي تقر ولك أبمن. فأرسل إلى خالد بن وليد. Akkasitti innis kiristaanni Arabaa dilli kun gizee irra walitti qabame Khaalidi xalayaa ergate. Khaalid ibn Walidi xalayaa ergate yastahissuhu fi nagarree xalayaa san keessatti Khaalid kakaasu limusaa'idatihi, akka Khaalid isa gargaaru. Akkasitti fasaadafahu alkitaabu, akkasitti xalayaan tun Khaalid qunnamteeya. Xalayaan tun kahonna gargaariyetu tun, xalayaan gargaarsa Khaalid gaafattu tun Khaalid qunnamtee, wahuwa isaa bi'ayni tamri, ayna tamri jiru. Xalayaan itti dhufte jechuudha. Isaa ayna tamri cabsee, ayna tamri bilisoomsee, xalayaan naa dirmadhu jettu tun Khaalid achumatti itti dhufte. Fa'aqbala, achumaa garagale Khaalid, hattaa hangaa ja'ala doomata, hanga doomata jandasan godhutti, beeynahu wa beeyna Ayaajin, isaa fi Ayaaj jidduutti hanga godhutti, doomata jandalsan hanga Ayaajii fi isa jiddu godhutti as garagaleya. فخرج الجوادي، جواد خجاني أسبه، الذي إسا كان يشارك، خينغر شركو أكيدر موتيك أكيدر جانسن، خينغر نبين أما درا ديم جبر خبر جيزن أكيدر خنا تأسبه جواد خجانين في إمارة، خنغر angoodhatti isa sharraku, doomati angoo doomatul jandaritti isa sharraku hun, namticha Jawaad jaaniin ka Akeedir kanatti angoo keessatti itti sharraku kanaatutu as ba'e. Ilaa harbi Khaalidin, Khaaliditti loluudhaaf nama lama ta'anii itti as ba'aniya. Khaaliditti mooticha Akeedir kana Jawaad kanaatu itti sharrakee, anaa Khaalid si hojii cabsa jee, akkasi Khaaliditti as bahaniya nam lamaan. Wa arsala, ni ergee, firqatan tuqaatilu, murna tokko haa lolu, Ayaadan, Ayaadiin lolu kana ergeen mas Jawaad kun. Fahazama, ni cabse, kullu min alqaa'ideyn, hoggontoonni lamaanuu, ka Khaalidii fi ka Ayaadis ni cabsee, man yaliih, nama isatti aanu san cabsee jechuudha. Tokkos waraana Jawaadi cabsee, tokkos waraana Akee jirsan cabsee jechuudha. Akkasitti namoo waraana isatti aanu ka isaa dhihoodhaa cabsee moohee. Wafataha alhisna, akkasitti jogola san cabse Khaalid, jogola isaanii san ni cabsee, cunwatan, humnaan cabse. Wa aqaama bii, akkachi taa'e, jogola san keessa taa'e Khaalidu. Khaalid achi jogola san keessa taa'e cabsee jechuudha. Injifannoon ta Islaamaa taatee jechuudha. Amma Akiidir immoo, Akiidir فإنه قد فارق الجواد، saahiba isaa Jawaad wajji adda bahan. Muhammadimi saahiba isaa Jawaad, Jawaadis garee takkaatu isa cabsee, Akeejiris garee takkaa cabseemi, jarri lameen kun adda caban. Amma dhagaa fottoqee adda ta'an, adda bahan. Maaliif? لأنه لم يتبع ما أشار إليه به. Wanni nagarre Jawaadiin adda baheef, waan Jawaaditti mari'ate san, waan sani nagarre Jawaad jala hin deemneya. من عدم قتال خالد، Khaalidin loluu dhabuu kan inni mari'ateen san, waan san jala hin deemin jecha adda bahan. Saahiboonni duraan akki jeen, Khaalidin hin lolinii jeen, waraana Khaalidin lolinii jeen, kun didee loleenimi moohameen, sababa isaatti inninis moohame. Kanaafuu musiibaa dina tana siin nuffite jee saahiba isaatiin adda bahe jechuudha. Amma Akiidir kun فإنه قد فارق، adda bahe، Jawaad, saahiba isaa Jawaadiin adda bahe. Li'annahu lam yattabi hin hordofne Jawaaz kun maa ashaara alayhi bihi waan inni mareeteen min admi qitaali Khaalid Khaalidiin loluu dhabuu mareeteen san waan san jalan deemini jecha adda bahan. Fa'arsala Khaalidu akkasis Khaalid erge waraa'ahu isa duubaan erge man yaqbidu alayhi nama isa qabe nama isa qabu duubaan erge. Hogguu adda bahan Khaalid kana jala nama isa qabee fidu erge jechuudha. Akkasitti waqatalahu akkasitti ajjeese jechuudha. Nama isa qabee fidu itti ergee ajjeese. Li'annahu kaana naqada maa ahada ilayhi. Waan hin agarre ahaddii irra godhan san waan diige jecha. Maa ahada ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waan nabiin ahaddii irra godhe min i'taa'il jizya gibira kafalii jiraadhu jeen san ahaddii san waan diige jecha oggoo adda bahan Khaalid namatti ergee qabee akkasi fidee ajjisise jechuudha akii jirsan akii jirsan. Amma dura nabiin deem jiraadhu gibira kafalii jiraadhu hin jenneeni. Zamana ammaa nabiin du'e kana amantii irraa deebi'ee rabshaa godhe jechuudha. Galanni isaa maal imma? Galanni isaa du'a halas. Du'a akkasitti isa duubaan nabiin nama itti ergee qabanii fidanii gatan. Qabanii fidanii gatan jechuudha. Fa'arsala Khaalidu ni erge waraa'ahu isa duubaan man qabida alee nama isa qabu itti ergee waqatalahu ajjeese li'annahu kaana naqada ni diige maa ahada alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam waan ergamaan rabbii ahaddii isa irratti goosisan diige min ixaa'ihi jizya gibira kafaluu san gibira kafaluu nabii ahaddii isaa godhe san diigee jechuudha. Akkasitti Doomatal Jandal Islaamummaa jala deebisanii jechuudha. Islaamummaa jala deebisanii namtichi ahaddii nabii du'e diige sanis akkasitti achirraa deemsifamee gatamee jechuudha. Kabiroo waqaatu Huseydi wal Khanaafish duula Huseydi godhame wal Khanaafish Khanaafishi godhame Huseydii fi Khanaafish kun iddoodha iddoo Khanaafish jedhamuu fi hin agarree wanni dha godhame. Waqa'atu duula Huseydi godhan ifi Khanaafish wal Khanaafish Khanaafish godhame itti dubbannu ammas. Amma Arabul Jaziirati immoo Arabni jaziiraa keessa jiru. Arabni jaziiraa keessa jiru fa'innahum isaan akka jiranitti saarat itti kaatee hamiyyatuhum hin agarree jibbaan itti kaate jibbaan liman qutila min al-arabi nama ajjeefame arabarraa beeyna tamri tamri jiddutti bi'ayni tamri ayni tamritti ajjeefame sanii fi hin agarre jibbaan isaan qabdiya jibbaan islaamaa isaan qabdi akkamitti ayna tamritti araba san Khaalid fixaa jechuu fi jibbaan islaamaa isaan qabdi warri jaziiraa arabaa akka jirutti warri jaziiraa arabaa arabni akkamitti dhuma jechuudhaa fi aaran dallanan amma arabul jaziiraa arabni biyya jaziiraa hun فإنهم صارت نخاتي حميتهم جبان إسان كيسا خاتي جبان دين جبان إسان كيسا لمن قتل من العرب لمن قتل لما جيفمي عرب الرا بعين التمر عين التمر تي أجيفمي سنيجا جبان إسلاما إسان كيسا خاتي فكاتبوا تلايا بريفة Amma araba kana haa gatee eenyu arabumaa gateen egaa jala deemtu Muhammadii Abubakri fa'a. Uummanni kun akkamiin dhumaa jechuudhaafi xalayaa fursi barreeffatan. Fakaatabul fursa fursitti xalayaa barreeffatan. Yaxlubuuna minhum, fursirra ni barbaadan, irsaala aljuyuush, akka fursii waraana isaanii ergu, litakuuna lahum awnan, waraanni fursiisan akka gargaarsa isaanii ta'u. Akkasitti arabatti fursitti xalayaa barreeffatan, nu jirmadhu jaanii. Duraanuu fursii isaan bulchaa bar, isaan duraanuu fursii jala bulaniimi. Akkasitti balaaleffannaa islaamaatii jecha, jibbaa islaamaatii jecha fursitti gargaarsa barbaadan jechu fursirraa. Fakharaja min al-fursi, akkasitti gargaarsi fursirraa bahe. Ni bahe fursirraa aziimaan, namni lama gurguddaan, yuridaan il-ambaar, ka ambaar barbaadan, ambaar barbaadan. Wanta hayaa ni gahan jarri lamaan kun ilaa Huseydi, iddoo Huseydi jedhanii fi wal Kanaafish, Kanaafish gahan fursirraa ka'anii. Mawdi'aani, iddoo lama, Huseydii fi Kanaafish kun iddoo lama, qurbul ambaari, ambaari dhihaatu. Ambaar iddoodha, kunis iddoodha. Iddoo lama, Huseydii fi Kanaafish kun iddoo lama ta qurbul ambaari, ambaari dhihaatu. Fasami'a bil khabar, oduu tana dhagee, oduu waraanni fursii dhufuu tana dhage. Qaaqaa, qaaqaan dhage. Qaaqaan tokkicha Abuu Bakrii gargaarsaaf ergisanii qaaqaan san dhage. Khaliifatu Khaalid, bakka bu'aa Khaalid ka ta'e inni kun. Qaaqaan kun alal heeraa, ka heeraa irratti Khaalid bakka buuse san, heeraa irratti ka bakka buuse san oduu waraanni fursii dhufuu kana dhage. Fa'arsala ilayhimaa, akkasii waraana fursii kanatti erge qaaqa'aan kun sariyateyni, seydii lama, gaadduu waraana, gaadduu lama, gaadduu lama, gaadduu jaanii gaadduu lamatti erge. Nama 200, nama 300 kan geenye kana gaadduu jaaniin, gaadduu lamatti erge. Haalataa beeynahumaa wa beeyna riif, waraanni seydii lamaan ergamtee dhufe tun waraana fursiisantti haalataa dahootti ta'an, waraana fursiisanitti daloo ta'an. Beeynahumaa, jidduu waraana fursii kanaa fi wa beeyna riif, akkana garree baadiyyaa san hin dhufne, baadiyyaa arabaa san akka hin dhufne waraanni amma qaaqaa nage kun dahootti ta'e, dahootti ta'e, dahootti ta'e. Summa, eeganaa, qadima Khaalidu, Khaalid ni deebi'e, raaji'an, ni dhufe Khaalid raaji'an, haala deebi'aa ta'een, ilaa heeraa, heera deebi'aa ta'ee ni dhufe Khaalid. Indamaa balaghahu al-khabar, hogguu oduun isa geesse, oduu waraanni fursii dhufu hogguu isa geesse, gama heeraadhaa deebi'e. Fasayyara Qa'aqa'a, akkasitti oofe Qa'aqa'aan, deem jeen, ifii wa Abaa Leeylaa ibnu Fadkaa, Abaa Leeylaa ibnu Fadkaatii fi Qa'aqa'a kana oofe, ila liqaa'i, akka qunnaman, jam'a al-fursi, tuuta fursiisan akka qunnaman Khaalidin agarree oofee Qa'aqa'aa fi Abaa Leeylaa kana akka fursi qunnaman. Fasaaraa, ni deeman, ni deeman, Qa'aqa'aa fi Abaa Leeylaan kun ni deeman. Hatta iltaqayaa bihim, hanga waraana fursiisanitti wal qunnamanii deeman. Akkasitti faqutila, ni ajjeefame, min alfursi, fursi irraa ni ajjeefame, maqtalatun azima, ajjeefama guddaa irraa ajjeefame. Waqutila alqaa'idaanu, hoggontoonni lamaanuu ni ajjeefaman ka fursi. Roorroon akka namaa bara biyya namaa dhuftee nama barbaadan eenyu si dhiisa? Roorroon akkas, ammaas akkasuma. Akkasi hoggontoonni namaan dirmachuu arabaa dhufe san ajjeefaman. Waghanima almuslimuuna, muslimtoonni ni booji'an. Maa fi Huseydi, waan biyya Huseydii keessa jiru ni booji'an. Wanhazamati al-ajaam, ajamni ni cabe. Wanhazamati al-ajaamu, ajamni ni cabte. Ilaa kanaafish wanhazamati al-ajaamu, ajamni ni dheeysite. Ila al-kanaafish, kanaafish dheeysite. Ajama jechuun nama Araba hin dubbanne, nama afaan Arabaa hin beekne, kunis gama Hanaafish dhufe jechuudha. Huseydiin cabeemi gama Hanaafish dhufe. Arabni onnidha, warri Araba hin ta'in. Wanhazamatil ajaamu, ajaamni ni dheeysite. Ilaa Hanaafishi, Hanaafishitti dheeysite. Wabihaa, Hanaafish kana keessa mahbuuzaan, mahbuuzaan ka ja'anii jira, qondaala biyya sanii, min asaawiraa, gosa asaawiraa irraa kan ta'e. Fasaara Abu Leylaa, abbaan Leylaadha ni deemee muqtafiyan, haala faana dhawaa ta'e, haala faana dhawuun deeme. Abu Yaalaan haala faana dhawuun aasaarahum, faanta isaanii, faanta warra wanni baqate kan ajama nagarree kanaaf baqate kan faanta isaanii dhawaa jala deeme. Jala deemeeti Abu Yaalaan kun fasaara ni deeme. Abu Leeyla, abbaan Leeylaa kun muqtafiyan, haala dhawuun aasaarahum, faanta isaanii dhawuun, faanta wotaaddara kanaa osoo dhawuu deeme. Hattaa hanga hazama huzimal mahabuuzaan, hanga mahabuuzaan cabutti, ka kanaafish bulchusan cabutti. Ilaa madiici, gama madii dheeysutti cabee. Ilaa madiixi, hanga madiixitti dheeysutti jechu cabee. Wakaana bihi, madii kana ni jira, ba'adul arabi aljaziiraa, garii araba jaziiraa, jaziiraatu jira. Jaziiraa gizee jedhan Yaman irraa eegali hanga Shaamsan, hanga kuuna Suuriyaadhaa jaziiraa jedhamti. Biyyoonni Arabaa walitti aantu tun, biyyoonni Alabaa walitti aantu tun cufti walitti jaziiraa jedhamti. Akkas jaziiraa jechuun. Akhrijul Yahuuda min jaziiratil Arab jee nabiin. Jaziiraa Arabaatirraa, Arabaa tirraa Yahudaa baasaa jee. Yahudaan Araba keessaa maal gooti jee, maal qaban je'ee gaaf tokko nabiin awwaje. Akkasitti baasan. Hangi hafees, hanga hafees, hanga hafees, hanga dalage itti dalagachuudhaaf dhiisanis Umar ibn Khaxxaabi baase. Yaa'ii isaanii, wanni isaanii maal hin jenne, wanni qaban. Haada micciruu beekan beektaa. Sharri ummata fitnaaf uumame. Sharriif uumame nabiin jaziiraa Arabaa keessaa baasaa jedhe. Intala takka qullisan. Gizee isin dahablee dhuftee, bakka dahabaa dhuftee dahaba irraa bitu jirti gurbaa Yahudii tokkorraa. Gusiin dahaba bitattee ol kaatu huccuu isii hajalaatiif huccuu gubbaa kanaa lilmeedhaan akkana wali qabe, waan akka qabdooti wali qabe. Waan akka maal jedhaniin qaba maniidhaa wali qabe. Hogguu ol kaatu huccuun isiidhaa akkasii saaqame jechuudha. Waa islaamaa jettee bara. Mee islaamni Muhammad za'aa 24 keessatti akka nurraa godaanan jeen nabiin godaansisee bara. Warri gaafa san intala takka qullise har'a dhalaa islaamaa miliyoona meeqa qullise? Faashina baasanii huccuu moodeelaa liqabambarrii addunyaadhaa ka huccuu moodeelaa bar Yahudaa bar. Huccuu moodeelaa kana bar addunyaa irratti Amriikaa keessatti i'laana miidiyaa isaaniitu hoggana. Bizinasa qabeenya isaanii hoggana. Mootummaa isaanii hoggana. Sadii akkasuma akkasii miti. Miidiyaa hogganuu jechuun safaadha. Waan faashina ta'es isaanii hoggana. Faashina. Faashina isaanii hoggana. Hin dandeessu. Jaalateetiin namtichi akkanatti deemee ajaja isaanii godhuuf qabamee jira bara. Eegee qabanii jiran isuma kanaa. Namni hogguu miidiyaa si harkaa fudhate. Dalagaa kaampaanii gurguddaa hogguu si harkaa fudhate. Qabeenya si harkaa fudhate. Mootummaa gurguddaa bakka jabaa gidee jiraate akkuma fedhe sin godhu akkasii bar dubbiin addunyummaan akkas taate. Isaanuma akkasii zullii godhee nabiin saree itti qalee ari'eessaniitutu nama tahee gaa waa meeqa dabree akkasii saree nama qalu jira irranta. Akkasitti jaziiraa jechuun Araba wali aanu jechuudha. Biyya Arabaa ka biyyichi takka gidduu hin jirre. Jaziiraa jedhamti. Yaman irraa eegaliiti Yaman jechuun Araba mirga jiru jechuudha. Shaam jechuun Araba bita jiru jechuudha. Eegaleemma wanni Araba Yaman irraa eegali hanga Suuriyaadhaa jiru san maal jedhama? Arabni kun cufti maal jedhama? Ribnaani, Imeereeti, akkasuma Dubai, wanni Khaliijaa, wanni walitti aantu sun cufa jaziiraa walitti jedhamti jechuudha. Jaziiraa wal gootu. Jaziiraa tana keessa hin jiraatanii. Amma bara kaayoon isaanii Khaybar. Gizee amma wanni kana fixan akka isaan yaadanitti amma ka Iraan kana gizee bakkatti godhan, dachiin tun cufti dachiin Arabaa ta isaaniiti akka yaada isaaniitti. Khaybar hanga Bahara Diimaatti, asirraa Bahara Diimaa irraa hanga Bahara Furraatitti, Iraaqitti ilaa hanga Bahara Diimaa Afrikaa Siinaa banaa kanaas kottuti Bahara Diimaa Gibxii kana kun cufa biyya teenyaa jaanii bara. Silaa jaziiraa jechuun silaa Araba qofa, waan Araba qofa lee anu jaziiraan namni biroo keessa jira. Kana cufa irratti poolisii ta'uu deemanii bara. Gaafa sani gaafa kitaabaas isaan sii hannan, sheeka salaachisus isaanii sii hannan sun booda. Akkasii kitaaba 30n kana malee isaanii sii hanna gaafas. Laa qaddarallaa walaa saamahallaa. Rabbiin achiinuu isaan yaadni isaanii keessa jira. Namichuma tokkicha kana yoo ofirraa kuffisan, tokkichuma kana yoo ofirraa kuffisan, kaan duraanuu cancalanii cancalatti kaayanii deemu jiranii akkasii bara. Jaziiraa jechuun silaa maal eenyu keessaa qaba? Nam tokko waa keessaa hin qabu. Akkasitti hanga hatta hazama cabee mahabuzaan kun cabee ilaa madiixi madiixitti dheeyse. Wakaana bihi madii kana ba'adul arabi araba jaziiraatu jira. فكتب خالد، خالد xalayaa barreesse، إلى قعقاع ابن عمرو xalayaa barreesse. وأبا يا ليلى، أبا ليلتي، أن يوافياه أكا أبو ليلى خنا قنم isaa wal ga'u itti barreesse Khaalid. Isaa fi Abii Leeylaan akka alal madiihi madiihi irratti akka wal qunnaman fi sa'atin ayniha yeruma akkasii sanitti, yeruma lolitti teessan, yeruma san fakkaatutti lahuma isaan lamaaniif liqitaalin bihi akka lolan isaan lamaaniif nagare lolaa jiraa min al-arab al-jaziira araba jaziiraa saniin akka lolan xalayaatti barreesse. Wawaafaahaa akkasii qunnamee Qaaqaan waraqaa xalayaa tana qunname. Wahuwa isii isaa fi jeeshii waraana isaa keessa jiru. Falaqaahu bihaa akkasitti waraqaa tanaan Abaa Leeylaa san qunname. Nam lama ta'anii waqaatalul araba arabaan lolan. Wahazamuuhum akkasi araba kiristaanaa san cabsan. Sharra haziimaa cabinsa hamaa cabsan. Summa tawajjaha eeganaa fuula deebi'e Khaalidu Khaalid ilaa Bajiir Taglabi Bajiira Taglabi Waqii Bajiira Taglabii kajaamu gama isaaniitti fuula deebi'e. Bajiir Taglabii wahuwa Bajiiru Taglabiin kun mujtama'un bakka itti wali qabamu. Fi jeeshii waraana isaatii hojjette walitti qabamu Khaalid. Bajiiru Taglabiin kun bakka wahuwa bakka mujtama'un kan itti walitti qabamu fi jeeshii Khaalid waraana isaatii hojjette walitti qabamu. Bisannaa iddoo sannaa jedhamutti. Fabayyatahum Khaalidu Khaalid halkan isaan jala buleeti bigaaratin isaan girgireessuudhaan jala buleeya. Shawwaa'a girgireessa hamaa girgireessa hamaa. Fabayyatahum isaan jala bule Khaalid Khaalid bigaara girgiriidhaan jala bule girgiriidhaan. Namni ganama ati osoo hirribaan ka'in si girgireessa gam si jala bulee naannuma kana si jala bulee riphisee ganama osoo ati hirribaan ka'in si huccuu qaama hin kaayin gartee itti girgireessu. Hattaa bigaaratin sha'waa'a laal girgireessa hamaa hattaa lam yuflit minhu hanga harkaan bayinitti ahadu namni tokko harkaan bayinitti tokko ahadu tokko tokko harkaan baafannee namu hirribaa ka'ee karaa horii beeka namu karaa horii beeka hanga namni tokko ittiin bayin. Suma eeganaa arsala al-fath bil-fathi injifannoo san ni ergee eenyutti Abubakar ergee wa akhmaasa boojuus harka shan irraa harka tokko ergee fi injifannoo isin ergee ila Abi Bakrin Abu Bakritti ergee Abu Bakritti erge. Akkasitti Huseydii fi kanaafis kanaas akkasii wallaanee bakka tanaas akkasitti ganda kanaas wal qixxeesse jechuudha. Kabiroo waqa'atul Farraad duula Farraadi godhame. Wasaara ni deeme Khaalid ilaa Farraad farra gama Farraad deeme. Wahiya isiin tun taquumu daangaadha. Daangaa Shaam. Farraad kun. Wahiya isiin Farraad tun. Wasaara Khaalid ni deeme Khaalid ilaa Farraad Farraadi deeme gama Farraad. Wahiya Farraad tuni taquumu daangaa Shaamii fi wal Iraaqii fi wal Jaziiraa. Shaangaa Shaamii fi Iraaqii fi Jaziira Arabaati. Taquum jaaniin. Wa kaana al-harru shadiidu yeroo san owwi jabaa yeroo Khaalid gamas deemu san. Wa shahru Ramadaana baatii Ramadaanaati min sanati saaniyata ashar bara 12ffaadha bara 12ffaa Ramadaana keessa. Fa'aftara bihaa ni fure ofirraa soomana kana keessatti huwa isaa fi wal muslimuuna islaamni ni furan lachiisa owwituudha Ramadaana furan. Wa kaana bihaa farraad kana keessatti ni jira farraaditti ni argama jam'uun aziimun tuuta guddaa tokko argame min fursii wa ruumi wa arabi fursii fi ruumii fi arabarraa Araba jala deemtuu Fursii fi Ruum kanaatu argama. Ittafaquu jami'an jarri kun cuftii walii galan. Alaa harbi muslimiina islaamaa lolutti irra walii galan. Arteema Arabni kiristaanaa kunii fi Fursii fi Ruumis islaamaa loluu irratti walii galan. Wa abbaru nahara al-furraat Laga Furraat as tarkaanfatan. Laga Furraat as tarkaanfatan. Faqaatalahum Khaalid. Kasi Khaalid loleen. Waqaatala al-mushrikiina mushriktootaan ni lole. Arabaan ni lole. Mushriktoota fursi kanaan ni lole. Qitaalan shadiida lola jabaa loleen. Laakinnahum garuu immoo lam yalbasuu waa xiqqoon turreetii an inhazamu caban xiqqoon turreetii bar waraana Khaalid jechuun bar Khaalidii jireenyaanuu ifiifuu bar cabxee bar cabxee bar Rabbiin mu'jizaa kanneef. Ulaa'ika hizbu shayxaan ummanni cabe san Jammaata sheyxaanaati yaa. Alaa dhagayaa inna hizba sheyxaan. Jammaanni sheyxaanaa humul khaasiruun isaanii hongoon. Yeroo cufa jammaanni sheyxaanaa hongoodha. Tuusni sheyxaanaa nama hongo'a. Summa amara Khaalidu Khaalid eeganaa ni ajaje birrujuu'i akka deebi'an ilal heeraa heeraatti akka deebi'an. Heeraan beekaa magaalaa guddittii. Arabni taa'ee Arabatti bulchu sanii bara. Heera deebi'e Khaalid. Watakhallafa huwa ثم أمر خالد يجنا خالد ني أججي ورانا بالرجوع كديبان إلى حيرة حيرة كديبان ورانا أججي وتخلف إني هو إني في فنها في إني في فنها في مظهرا إف ملسوداف أنه في ساقا warra nagarre bishaan nama obaasu keessa jiraachuu if mul'isuudhaaf. Warra waraana bishaan obaasu hin jiru. Warra boodarra hafee waraana booda jira. Warra boodarratti duran gallee jira. Madaawaa bishaan obaasanii, dhukkubsataa bishaan obaasanii, halaaffate qabanii warra bishaan nama obaasu. San keessatti mul'achuudhaaf kophatti hafe jechuudha. Waraana ergee galaa injifannee ergeeti ifiif immoo mul'achuudhaaf hafe eessatti warra bishaan nama obaasu san keessatti mul'achuudhaaf. Warra madaawaa wallaanu laaffataa bishaan nama obaasu hin jiru waraana keessa isaan san biratti hafe. ويقال نجام إنه توجه لكي ورا بشان نما واسخيست نفني فولد نديمي إلى مكة قام مكة ديمي فحج حجي قدي إيجا حجي سنفت إبدا ولا هيك ساقة الجيش ورا ورانا بشان وباسوت قبيس نجام أكلنا نجام وذل ما جر Oduun lamaa jira. Takka keettu warra bishaan nama obaasu san biratti hafeetti. Takka immoo lakki yeroo yeroo hajjiiti achumaan hajjii godhee egaa hajjii godhee booda achumaan waraana bishaan warra bishaan nama waraana bishaan obaasan sani dhaqqabeeni jetti. Jechuu khayri qaa. Yoo warra bishaan nama obaasu keessatti hafes bareeddu. Tawaadu'a. Tawaadu'a. Yoo hin agarre hajjii godhees jara kana dhaqabees bareeda. Waraana fardii firraa fudhee fardii godhe jechuudha kunis. Qabla an tadkhula al-heera osoo waraanni bishaan nama warri waraana bishaan obaasu kun heeraan gahinitti hajjii godhee karatti itti dhaqqabee jechuun ni jirti oduun oduun. Takka kana jetti oduun. Takka immoo warruma bishaan nama baasu san biratti hafee jetti. Takka immoo lakki hajjii godheeti warra bishaan nama baasu san itti dhaqqabee osoo isaan heeraan gahin karatti itti dhaqqabee ni jetti. وهذا غريب جدا kun nama dinqisiisaa ajaa'iba gaarii nama dinqisiisaa yaa لبعد المسافة amnitii waan fagoo jiraatte jecha nama ajaa'ibsaa yaa kun haboodaa kun. Kaboodaa kun nama ajaa'ibsa. Akkitti nama ajaa'ibsu. Akkami hajjiis godhee hajjiis fixee warra bishaan nama waasu kana dhaqqabee osoo isaan heeraan dhaqin wajjii ganda galee kaboodaa kun nama ajaa'ibsisaa yaa. Maaliif jennaan amnitii waan fagoo jiraattee taatee. Kaan xiqqoo ni fakkaata. Kam achumaa lolee warra bishaan nama waasu biraa hafe kayyoo san xiqqoo ni fakkaata. Kaboodaa kun immoo xiqqoo gariibaa yaa. Sarful Khaalidi ila Shaam. Khaalid gama Shaam deebi'uu. وفي ذلك الوقت yeruma hin agarree ganda deebi'e sani Khaalid sarfu deebi'e Khaalidu ila Shaam gama Shaam deebi'e ammas. وفي ذلك الوقت yeruma san sarafa deebise Abu Bakri Abu Bakri deebise Khaalidan Khaalid ibn Walid deebise an harbi Iraaq Iraaq lolurraa deebise wasayyarahu oofe ila Shaami gama Shaam oofe madadan gargaarsa godhuudhaaf lijeyshi muslimiina hunaak waraana islaamaa ka Shaam jiru saniif gargaarsa akka ta'u Khaalid kana gama Shaam oofeeya. Fastakhlafa bakka buuse alaa jeeshi Iraaq waraana Iraaq irratti bakka buuse Musannaa ibnu Haaris Sheybaanii Musammaa ibnu Haaris Sheybaaniidha bakka buuse. Ka Iraaq jiru sanatti. Ka Shaam kana immoo Khaaliditti ergi. Fa'aqaama bil heeraa akkasi heeraa taa'e. Wa azka al-uyuuna ija isaa xiqqoo. Bohaarse. Ija isaa xiqqoshoo hafuura baafachise ija sana. Ija sana xiqqoshoo hafuura baafachise awwaaraa lolaatirra bubbee lolaatirraa hin jiru. Bakka lolaa san waa meeqa jira? Xiqqoshoo ija tana xiqqoo bohaarsee wawada al masallahati wara meeshaa waraanaa firraa lafa kaayee achi firaa lafa kaaye. Wa'alima malikul fursi beeke waan kana mootiin fursii beeke. Shahriyaan kajaaniin kun shahareeraan kajaan kun ibnu asdashiir kajaaniin kun beeke. Wani inni beeke maali? Birraxiili Khaalidi, akka Khaalid deeme beeke. Khaalid nagare akka gama Shaam deeme beekee hubatee fawajjaha ila musannaa jeeshan, musannatti waraana gama musannaa deebisee yaa musannaa Iraaq jiraame akka Khaalid deeme deemee Khaalidonni taa'e kaafirraa Khaalid nagarre xiqqashoo gandaa Shaamsan taa'e hin jenne, xiqqashoo hafuura baafachuudhaaf xiqqashoo hidhannoo hidhatee taa'e hin beene. Gizee kana beekee waraanni fursii maal godhe? Amma eenyutti waraana erge? Musannaadhatti erge jechuudha, musannaadhatti erge. فوجه إلى مسنى جيشا، كما مشنى ورانا إرجي، عظيما ورانا قدا، يقوده ورانا خنا نهوغنا هرموز. هرموز هوغنا يا هرموز هوغنا أسمع دامنو ما كيسيان ورسا كما ترى. Hormuuzii hoggana waraana kana. Amma gaalolee isa jira, amma Iraaq jira jechuudha warri. Musannaan Iraaq jiraami? Khaalid eegeeti Khaalid xiqqoo hafuura baafannaan Khaalid fagoo jira jeefirraa eenyutti waraana erge? Amma hafursiisan Iraaqitti erge, musanna erge. Waqa'atu Baabiil, duula Baabiil. Fakharaja ilayhi musannaa, musannaan gama isaa bahe, gama waraana kanaa, min heera, heera irraa bahe, hatta ataa Baabiil, hanga Baabiil dhufutti. Baladun, Baabiil jechuun balada biyya, qadiimun biyya turtuu xintiidhaa yaani biyya xinti addunyaa tana dura bara warri uumame ganda sanii hin beektaati. Osoo magaalaan amma addunyaarra waa gurgurtu tun Chaayinaa, magaalaa gurguddoon isa amma hawaa bitan Dubaymi, Baabiil turteer. Magaalaan Baabiil magaalaan dura waa irraa bitatan, waa gurguraan alif jettee addunyaa tana ta'ee galte. Warri magaalaa godhuu qaraasise, addunyaa tana naggada qaraasise bar Baabiilii bar wayi addunyaa irraa seete. Kanaafuu biyya qadiim jaaniin, biyya turtu. Gaafa addunyaan nagdiin baratin namichi dhaqee waa shammata, namichi dhaqee waa bitata, gaala guurrattee, farda yaabbattee, amna guyyaa meeqaa deemtee achi midhaan shammaddaa bara, yookaan namni hin jiru addunyaan biroo. Akkasitti baladun qadiimun biyya turtuu sharqa alfurraati, baha Furraat, baha laga Furraat jirtu. Amaamahaa isii fuuldura madiinatul Hillat, Hilla isii dura magaalaa Hillaadhaa jira. Al'aan amma har'aan tan. Fa'aqaama bihaa achi taa'e musannaan. Wahunaaka achitti laaqahu achitti dhufe isa qunname Hurmuuzu, Hurmuuz fi jeeshil Fursii, waraana Fursii qabatee achitti dhufe isa qunname. Faqaatalahu jayshul muslimiin, waraanni islaamaa ni loleen, qitaalan shadiidan, lola jabaa lolaniin, hattaa huzima, hanga cabutti Hurmuz. Waba'ada haadhihi al-hazima, cabinsa kana booda, maata Shahareeraan, Shahareeraan ni du'e, guddaan warra Fursii. Wakasurat ikhtilaafaatu daakhiliyyaa, isaanitti heddummaate wal dhabnee keessaa, wal dhabni keessaa isaanitti heddummaate. Fi mamlakatil Fursi, mootummaa Fursii keessatti ifumaaf wal nyaachuun, ifumaaf wal dhabuun heddummaate. Fashaghaluu anil muslimiina. Islaama irraa shaakalaman walumaani wal loluudhaan Islaama irraa shaakalaman. Wa abxa'a khabaru Abu Bakrin anil Musannaa, oduun Abu Bakriitis Musannaa irraa turte. Musannaa irraa turte. Abu Bakri oduun isaa Musannaa irraayis turte. Fastakhlafa, bakka buuse Musannaan, alaa jeeshii, waraana isaa irratti, Bashiir ibnu Khasaasiyyaa. Bashiir ibnu Khasaasiyyaa bakka buusee, watawajjaha, fuula deebi, ila almadiinaa, gama Madiinaadha, liyasta'zana Abu Bakrin, Abu Bakri hayyama gaafachuudhaaf, fil isti'aanati, gargaarsa keessatti hayyama gaafachuudhaaf, biman hasanat tawbatuhu min almurtaddiin, akka gargaarsifatu nama warra amantii irraa dacha'e kana kan iyyaan isaa bareedduu akkanaatiin akka nagarree na gargaartu, warra amantii irraa dacha'e kanarraa ha tawbate kan iyyaan isaa bareedduutiin na gargaari jee gargaarsa gaafachuudhaaf Abu Bakr bira dhufee yaa. Eega orma tawbate kana keessaa ka ikhlaasa qabu jira bara. Kasim murtaddeen amanin nama amantii irraa dacha'ee deebi'e moo. Kana keessaa gariin beektee dalagaan fixatin tanaaf deebi'an. Basaasummaa san hin fixin. Hojiidhaatu hin dhumini tanaaf as deebi'e, sallalaa ganaa Islaama salalluudhaaf as deebi'e gariin. Gariin immoo ikhlaasuma kaan kara maleen duraanuu deeme jechuudha as deebise. Akkasii gariin dalagaatiin fixini beeka. Jallatee amantiirraa deebi'ee ka deebi'u kun bar dalagaatiin dhumini bar duraanuu basaasu tureemi, Islaamummaa duraanuu Islaamummaa dabarsee kannu tureemi, dalagaa akkamitti osoo hin fixin dhuftaa, deem deebii yaanii as deebi'e jechuudha. Kanaafuu ka dhugaan toobate saniin na gargaari jechuudhaaf Khaalid bira dhufe. Gartee amma liyasta'zina Abi Bakrin fi isti'aanati, gargaarsa keessatti, biman hasana tawbatuhu, nama toobaan isaa tolte, min al-murtadiin, warra amantii irra dachee. Fawajadahu, hogguu dhufe kunoo Abu Bakri mariidan, dhukkubsa isaa irratti dhufe. Fastahdara Abu Bakrin, Abu Bakri ni yaame. Umar ibn Khattaab yaamee, waqaala lahu, Umariin jeen, inni la arjuu, ani Umar niin kajeela, an amuuta yooma haadha, guyyaa kiyya kana du'uudhaan kajeelaaya. An du'ee addunyaa kalaasumaa buukiin irraa marachuu deema. Fa'izaa mittu, hogguun an du'ee, falaa tamshiyanna, hin deemin yaa Umar, hattaa tandiba naasa ma'al Musannaa, hanga Musannaa wajji nama filtuu, nama Musannaa wajji filtee Musannaadhaaf nama ta'u hanga filtuu hogguun an du'e hin deemin. Walaa tashghilahum musiibatun, akka hawaasa musiibaan hin shaaqallee, musiibaan hin agarre, du'insa kiyyaatun hawaasa akka hin shaaqallee, an amri diinikum, diin keessanirraa akka isin hin shaaqalle. Musiibaan an du'uun kun, du'insi kiyya, musiibaan tuni akka diin keessanirraa isin hin shaaqalle. Wa wasiyyati rabbikum, dhaamsa Rabbiitirraa akka musiibaan tiyya tun isin hin shaaqalle. Faqad ra'aytunii, kun arra na agartan, waqta wafaati, faqad ra'aytunii, niin arke, faqad, dhugatti, ra'aytunii, niin arke, waqta wafaati rasuulillah, gaafa nabiyyiin Rabbii du'u san niin arke. Wamaa sana'atuhu Waanin an godheen if arkeeya. Nabiyyi duuti nabiyyiidhaan na tantarsiistee na shaakalteetiin gaafa nabiin du'e san akkaan ta'e arkeeya. Waanin dalageen if arke. Wamaa usiiba alkhalqu, takkaa musiibafee hin beeku, khalqu, uumaan Rabbii tun, bimislihi, hin agarre, musiibaa akka nabiin du'uu saniin takkaa musiibafee hin beeku yaa uumaan Rabbii tun, musiibaa akka nabiin du'uu saniin, musiibaa saniin takkaa uumaan Rabbii musiibamtee mokkoramtee hin beektu yaa. Tanaafuu duuti tiyya isin mokkirin. Wa idaa fataha Allaahu ala ahli Shaam, yoo Rabbii warra Shaam irratti bane, injifannoodhaan baneef, fardud ahla Iraaqi, warra Iraaq deebisi. Umar, Warra Iraaq, warra Shaamiif injifannoo yoo dhufte, warra Iraaq if deebisi, warra Iraaq deebisi. Ilaa Iraaqiim, Iraaquma isaanitti deebisiya. Yoo warra Shaamiif injifannoon dhufte, warra Iraaq san Iraaquma deebisi. Fa'innahum ahluhu, isaantutu haqa godhataa Iraaq, warruma Iraaqii Iraaq san halaqa godhate. Wa wulaatu amrihi, amrii biyya sanii moohus, amrii biyya moohu sanii immoo sanis moohu isaanuma haqa godhate. Wa ahlul jar'ati alayhim, isaantu haqa godhataaya. Jar'ati alayhim asirratti jeenuu mootummaa achii sanirra jeenummaas isaantu haqa godhataaya. Haadhaa maa intaha ilayhi amru Faaris. Asitti xumurameeya amriin Fursi asitti xumurame. Fi ahadi Siddiiq, zamana Siddiiq waa'een Fursi asitti xumurameeya, asitti xumurame. Talaqqasa zillul mulki Fursi an kulli aryaadil khasbat. Ni baheeya. Zillil Fursi, caayaan Fursii cufti ni baate. An alaadil khasba, dachiilee nagarre gabbattuu ta biyya Arabaa keessa qabatanii oomisha irraa guurratan. Dachiilee gabbattuu. Beeka biyya Arabaa tan dachii gabbattuu dhufaniiti Fursii irra taa'aa beeki. Dachii gabbattuu. Akkuma ganda keenya gizee dhufan dachii gabbattuu fudhannee jarri. Dachii bakka haramfamaa, bakka ol fuudhamtuu kana dhufanii bar mana itti jaan kanas ijaaranii akkasitti yoonni takkaas itti ijaaranii akkasumaami. Fursi kunis gizee Araba qabate kamii qabate? Bakka dachii gaggabbattuu bishaanii fi caffee qabdu, ammaas ol aantuu kana dakaan nama laalan. Akkasii bar. Naan jee jee akaakoon kiyya. Abraahim Abdii naan jee jee. Abraahim Abdii. Tumaaleessi kee kun numa bareeda naan jee jee. Fudhadhuun jeen jee. Gartee? Akkasii jiraachuu ture abbeefaan. Tumaaleessi kee kun, Ibraahim Abdii naan jee jee. Jennaan. Tumaaleessi kee kun numa bareeda jennaan fudhuun jeen jee gaash waldee. Akkasii fudhatee qote. Akkasiin jaa. Dibicha laal furdaa kana. Kaatuu mawliidaaf hin qabne, yeroo san mawliidaa jira. Kaatuu laal galgaluu faatihaa irraa qaraatu ija namaa. Guyyuma tokko dhufee, "Alla, sangaan kun keetii, sangaan kun keetii," sin ja'a. Khalaas, yookaan nin du'aa fudhuma jettaan. Akkasii bar. Fudhuma jettaan. San dabartanii bar. Akkasii gandi Fursii kun eenyurra ta'a? Fursii kuni Araba kanarra ta'a. Arabni kuni qanyi gizaatii Fursiiti. Isaantu jala bulan. Akkasitti Khaalid tana cufa, dubbii tana cufa ciree fixe. Jiljila kana cufa ciqee, jiljila ceekoo namaarra nyaatan kan. Jiljila tokko dalagee tokko bishingaa haaftee alaa tokko irraa nyaattu. Maal jennaan sheeriidhaa yaa. Eeruun tee sheeriidha kabirooti hojii. Aannan kee, ameessa kee ni cophaamii kubbaayyaa tokko irraa nuti. Maal jennaan socialism, socialism ishtiraakiyyaa, dachii namaa wali qaba, horii kee namaa wajji wali qabda, birkii takka irraa nyaatta. Gabrummaa kanaa waliin hafe. Kana dalaguu ture eenyu maqaan isaa Fursi wanni irratti Araba kana irratti. Gartee Arabni bar warra nu dura gabroome bar. Gabrummaan nutitti booda'aanti malee bakka irraa haati qabdi bar. Akkasitti haadhaa maa intaha ilay kanarra gahee hono amriin Faaris asitti xumuramtee, amriin Xaal akkana bubuutuu taatee asitti. Haadhaa kuni maa intaha ilayhi, ka itti xumurame amru Faaris, amriin Faaris asitti xumuramee fi ahdi Siddiiq, zamana Abu Bakri Siddiiqii xumurame. Talaqqasa, ni bahe, zillul mulkil Furs, caayaan mootummaa Fursii ni bahe, an al-araadi al-khasba, dachiilee gabbattuu, allatii fi garbi Furraat. Nagarree dhiha furraa turte san keessaa caayaan fursii caayaan isaanii ni baheeyaa diiggatee dachiin teenyuuf deebite, dachiin abbaadhaaf deebite, dachiin ta warra abbaa qabeenyaatiif deebiteeya. وهو ما يعبر عنه. Kun ilaal, dachii tana ni fassaraniya, riif ja'anii fassara, riif al-Iraaq, caffee Iraaq ja'anii fassaran. Gizee fassaran caffee Iraaq, dachii gabbattuu akka Oromiyaa tana arge riifa ja'anii, riifa Suuriyaa san, riifa Suuriyaa san, qamadii Suuriyaa irraa baatu, dachii qamadii qofa riifa ja'anii. Halabiin magaalaa guddoo Suuriyaa tanaan Halabiin gizee achi deemte riifa Suuriyaa ja'anii ilaal. Raashaan mana san jira san barbadeesse fudhachuuf, dachii hanga san fudhachuuf, kunis gamanaan fudhachuu deema, kunis gamasiin fudhachuu, nam afuriin adda qooddachuu deeman. Naannoon takka gaazaa fi baanziila qabdi, naannoon takka riifa oorootaa fi waan kuduraa jedhan. Suuriyaatiin bar jannata dachiira jiru bar. Akkasuma Iraaq tunis riifa qabdi. Riifa kana eenyurraa nyaata? Dur fursii irraa nyaata. Laal, kun cufa abbaaf deebi'ee jee, abbaaf deebi'ee jee. فصار حد مملكة فارس ni taheya حد daangaa مملكة فارس, daangaan mootummaa Faaris ni tahe هو نهر الفرات, laga Furraat taheya. Ilaa achi daangaa isaaniitti ture. Bishaan Furraatillee isaan irraatti oola jechuudha. Amma immoo Abubakri dhufnaan dachiin nagee taateya. Dachiin nagee taate. Dachiin ammoo abbaaf deebite. Wadaayinni kadhaa Rabbii raabsaan kadhataa Rabbii jee. Khabiirri ilmii Rabbii, khabiirri ilmii Rabbii, raabsaan kadhataa Rabbii. Xabaqaa sangiin cabxee huunoo qotadhaa dachii Rabbii. Gaafa sooshaalizim cabe san, sooshaalistiin gaafa cabxe san, khabiirri ilmii Rabbiitiya, raabsaan kadhataa Rabbiitiya. Xabaqaa sangiin cabxe, warri sooshaalizimiif dachii sirraa fuudhu san sangiin cabxeya. Kanaas gadaan isaanii dhumeeti. Qotadhaa dachii Rabbii jeenye, qotadhaa jeenye dachii Rabbii. Eenyu si dubbatama mooti? መሬት ላራሹ, መሬት ላራሹ hin jenne sanii bara መሬት ላራሹ sun meeqaan maraate gaafa sana kayyuu irraa fudhanii kunoo jireedhaa sana galee tasbiin hidhanii isijiimoo fidan, tasbiin hidhanii mana keenya fidan tokko, tasbiin hidhanii yeroo jira san irraa fudhanii gaara qoti jedhanii, gariin firraa kara Jabuutii kana qotu, gariin maraatee jireedhaa sanatti hafe. Akkasitti dachii tana guutuu bilisoomse. Yoo Islaamummaan haa jiraattu bilisoomsee, khabiirri ilmii Rabbii, raabsaan kadhataa Rabbii, xabaqaa sangiin cabxee qotadhaa dachii Rabbii jee. Dhugama dhugaa miti? Dachiin Rabbii isinii kana qotadhaa jee. Akkasii Abubakri kana dalagee maa jettaati? Abubakri hin dalayne? Abubakri dalagee wallaahi sin jaa. Asuma dhaabna kam jettan? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا الله نستغفرك اللهم ونتوب إليك.